shama akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota TV ifafayna biyya keessaaf biyya alaa kallattii garagaraan kan hordofaa jirtan hundumti keessan baga ayyaana dhalachuu gooftaa keenya Yesuus Kiristoos kan bara 2015 nagaan geessan. Akkuma beekamu guyyaanarraa guyyaa ayyaanaati. Nutis keessummaa qabannee isiniif dhiyaanneerra dhufaana tura. Kan argamu as magaalaa bishooftuu gamoo hiwat fuulleetti kan argamu simboo dizaayinii yookiin Raahel Kabbada wajjin turtii taasisnaa dhufaana tura. Meerichi maaliif simboo jettee maqaa keeti moo? Makamati keke sejromo me malif simbo jette maka simbo jeramo bayin jalada simbo jechun surra qabes baredina sin ipsa surra qabes wanta nama hawwatu tokko wanta fudatama akka godatu isa kana ipsa wanteef maka kana bayin jalada maka kana momogga sa kana kennefi wucaakotu maqaanshee simboo jedhama. Isa kana achuun maqicha kana waanan jaalladhu fanitti moggaase. Manni uffata aadaa Oromoo keenyas simboo qabeessadha, surraa qabeessadha. Safuusaa kan eeggate, aadaasaa kan eeggate, kan bareedu, kan hawwatu, namni gaafateellee dhiisee kan hin baane uffata babbareedaa qabna. Kanaafan simboo jedhe. Baay'ee namatti tola. Jalqaba irratti dizaayin kan godhe uffata jiraa jettee turte mee sanatti agarsiisuu dandeessaa? Fakkeenyaaf dizaayinii tokko yoo si agarsiise yeroo jalqabaatiif kanaan dizaayin godhee uffadhee cira deeme tokko baay'ee biyya lafaarratti hamma jaallatamutti kan ga'e dizaayinii kana. Iddoo baay'ee ga'eera amma kun yeroo jalqabaaf dizaayinii kana anat hojjatee dizaayinii kooti. Bakka beekamtii si ilaan baay'ee namatti tola baay'ee bareeda. Baay'ee bareeda. Guddaa galatoomii cimii siin jenna. Tole duraan dursee baay'ee sitti bareedee jira baga geessee siin jechaa mee Raahel eenyu namoota jedhaniif mee of ibsii akkaataa guddinni kee maal fakkaata? Galatootti jee duraan dursee Waaqayyoon guddaan galateeffadha. Ani maqaan koo Raahel Kabbada Gabbisaan jedhama. Kanan dhaladhee guddadhe magaalaa Naqqamteetti. Kanan baradhes achumatti. Haalli guddina koo akkuma eenyumaayyuu barumsa kanan baradhe achittidha. Waldaa kiristaana keessatti hin guddadhe. Waldaa makaan Yesuus keessatti yeroo ijoollummaa kaasee achumatti hin guddadhe tajaajilaan tures. Faarfannaadhaan yeroo ijoollummaatti kaasee guddaas kwaayirii gurguddootaas akkuma sana tajaajila sana keessatti akkaataa kanaan guddadhe akkaataa kanaan dabarse jechuudha. Tole mee ijoollummaa keetti faarfattuu akka taatee dhagahee jira mee sanuu kaasime? Ijoollummaa kootti faarfattuun ture. Jalqabummaa kaasee dhalootuma kun kaasee waa'ee gooftaa baay'een jaalladha. Baay'ee jaalala guddaadhaan gooftaa hordofan ture yeroo sana. Amma tariiti akka yeroo sana waan ta'u natti fakkaatu. Yeroo sana garuu jaalala guddaadhaan halkan otoo hin jedhiin halkan Adaar Tsalootii hin nafu. Ganama obboroo sa'a 11 dukkana keessa. Fiigichuudhaan yeroo ijoollummaa sana qubaa kooti otoo hin jedhiin tun sodaatiin kan waldaa kiristiyaanaatti fiignee tajaajilla. Jaalala ho'aa gooftaa Yesuus Kiristoosiin duukaa buutuuma isaa turre yeroo sana. Kwaayirii yeroo ijoollummaatti kaasee achi nan tajaajilan ture. Darbees guddadhees kwaayirii gurguddootas akkuma kana Waaqayyoon jaalalaan
duuka buutu ta'ee waaqayyoon baay'een tajaajilan ture. Waaqayyoon gooftaa baay'een jaalladha. Jaalalloo ho'aadhaan halkan otoo hin jedhiin, guyyaa otoo hin jedhiin, akka yeroo ammaa otoo hin ta'in, tarii har'a yeroo har'a waldaa dhaquudhaaf illee yookaan sababallee uumne hafuu hin dandeenye. Yeroo sana garuu dukkana hin jennu halkan bultiidhaanis adaarsalootii yeroo jiru waan hundumaa sagantaa hundumaa irraa otoo hin hafiin jaalala waaqayyootiin akka sanatti baay'een tajaajilan ture. Gooftaa baay'een jaalladha. Akkaataa guddinni koo akka kanaa ture. Gooftaanis baay'ee na gargaare. Isa yeroo sana facaaseen haame natti fakkaata. Sagalee waaqayyoo irratti hasatni naaggarzan Egziyaabiheer sawa aydallan. Isa yeroo sana naa kakataa ture. Waan hundumaa hammaa irraatti naa raawwataa jira. Biddiraatiin miirasaa zandisuu sawa aydallan. Isa yeroo sana facaase, isa yeroo sana tajaajile natti fakkaata. Inni immoo deebisee har'ana tajaajilaa jira. Gooftaan gaarummaan isaa mana kootti, jireenya kootti waan guddaadha. Dubbadhee odeessee hin fixu kansa haalli jireenya koo guddina koo akkas ture si jedha. Tolemee baay'ee namatti tola. Keessattuu ijoollummaatti kwaayirii keessatti ayyaanota garaagaraa sirriitti kabajama. Mee ijoollummaa keetti waa'ee ayyaanaa yookaan maal yaadatame? Waa'een ayyaanaa yeroo ka'u ayyaanaa fi ani sadarkaan kennan ture yeroo ijoollummaa. Dhaloota gooftaa yesuusiin yaadannoo guyyaa har'a isa kanaaf tokkoffaan kennan ture. Itti aansee fulbaana tokko jedheen akkasumaan ittiin fufamalee isa jalqabaa fe'anii baay'een jaalladha. Yaadannoo ayyaana dhaloota gooftaa yesuus baay'een jaalladha. Karaa hojii keettaa dhufnuti. Mee ogummaa kana akkamitti eegalte? Mee si keessa jira ture? Fakkeenyaaf yeroo baay'ee ijoolleen tokko tokko yoo gaafataman kana ta'uu barbaada, san ta'uu barbaada, dooktara maalii maali jedhuna. Mee ati wanti kun si keessatti yoom uumame? Anillee ijoollummaa kootti kanan ta'a sanan ta'a kan jedhu dubbadhee hin beeku. Garuu keessuma kootti yookaan immoo maatiin yookaan narraa arguu danda'a ta'a. Yeroo ijoollummaa kootii kaasee waa tokko diikoorii gochuu, waan babbareedaa uffannaati jalqabee ofii koofis uffachuudhaanis. Barattuu ta'ellee haalli ani yeroo sana itti jiraadhu baay'ee nan uffadha. Uffatame miidhagaan uffadha. Haati koo barsiistuudha. Barsiisonni hiriyoonni ishee mucaa kee ishee koortu sana nagaa nama hin gaafattu zannaacci sana ittiin jedhu haadha kootiin naannoo kee aan itti guddadhetti namoonni na beeku. Ejji siraa waan argellee harkaanillee hojjadhee barattuu ta'ee gurguree isa sanaanillee deebisee itti fayyadamee haala sanaan jiraadhaan ture. Garuu keessa koo waan jiru baasee natti fakkaata. Simatu wal ba'ee jechuudha. Baay'ee namatti tola. Mee hojii kana mee akkana babal'istee akkamitti eegaluu dandeesse? Mee hojii kana kanan eegale yoo akkuma nama tokko jireenyaa fi waan akkasii hin tattaafatta hojii hin yaalta. Mana keessatti nan hojjadhan ture. Kanan hojii yeroo sana hojjadhu algaa libsii, bijaamaa, wantoota akkas akkasii kan maatii dabalatee ofii makoo diizaayin mataa kootiin diizaayin godhee wantoota babbareedaa kan qorraa, uffata qorraa mana keessaa kan siree, kan ijoollee koonfortii siliipparii isaa wajjin walitti dabalee wantoota akkasii waan babbareedaa waan akkasiin hojjadhan ture mana keessa yeroo hin jiru. Mana keessa yeroo dheeraan taa'ee hojjadhe sana booddee waaqayyoo na gargaare. Haala kanaan akkuma sanatti dhaqqubii maal maal jechuun walitti qabadheetan immoo gara hojii kana banuutti immoo itti fufeen jechuudha. Garuu uffata aadaa Oromoon hojjadha jedhee hin yaadne. Yeroo sanatti haalaan keessa jirus ba'ee hojjechuudhaaf baay'ee na daangessa ture. Ba'ee hojjechuudhaaf waan akkasii suuqii banee hojjechuudhaaf kan ikoonoomiin jira. Haalli dubartummaas waan argee
wantoonni akkasakkasii waan jiraniif yeroo sana kiraayi manaaf gibiran sodaadhabee hojjechuudha. Sana booda garuu nan jabaadhee nan karadhee waaqayyoonis gooftaanis na gargaaree sana booda guyyaa tokko uffata aadaa Oromoo cidha wayiitu ture. Cidha sana uffata aadaa Oromoo hojjadheetan mana keessatti kuula isaa akkuma shiroo meedaama bitee fideetan manumatti hojjadheen uffadheetan cidha sana deeme. Cidha sana yeroo uffadhee deemu yeroo jalqabaatiif diizaayin kan godhee jira sitti agarsiisu ni danda'a. Isa uffadhee cidha sana yeroo deemu namoonni baay'een hin dinqisiisatu ture. Dinqisiisatanii anaafis naa hojjechuu qabda baay'ee bareedaa'u jedhanitti iyya. Homaarraa laallatti garuu keessa kee kan jiru waanuma keessa koo jiru hin baaseen akkasitti uffadhee hin deemi. Sana booddee garuu hundee akka kana bareeda taana maaliifanii uffata aadaa Oromoon hojjedhu diizaayin godhee kuula godinaalee adda addaa jira isa kana fuudhee maaf hin hojjedhu isa jedhamu keessa koo bulee. Sana booddee akkasumaanani kanani hojii kana ba'ee hojjechuu eegale. Baay'ee namatti tola. Tole, kabajamtoota daawwattoota keenya sagantaa keenyatti akkatti eebbifamaa akkatti bohaaraa jirtan abdii qabna. Turtii muraasaan booda walitti deebina. Ammas dhufaana tura. Tole, kabajamtoota daawwattoota keenya walitti deebinee jirra. Kan argamnu as magaalaa Bishooftuu gamoo Hiwwat Fuullee Simboo Diizaayin Raahil wajjin turtii taasisaa jirra. Meeritoo gaafii keessattuu amma uffata aadaa Oromoo diizaayin gochuu keessatti aadaa fi duudhaasaa osoo hin gadhiisin namoota hundaaf fakkeenyaaf dargaggootaafis daa'immaniifis yeroo hunda akka uffatamutti diizaayin gochuu irratti mee maal yaaddee kanaan wal qabsiisiiti. Akkuma beekamu uffata aadaa yeroo baay'ee kan uffatamu yeroo ayyaanaa fi yeroo qophiilee garaagaraa qabanidha. Mee ati kanarratti mee yaaduma akkamii qabda? Uffata aadaa Oromoo akkaataa itti ani amma dhiyeessaa jiru hojjechaa jiru tokkoffaa diizaayinii mataa kootiin hojjedha. Diizaayiniin sunis immoo aadaa isaa kan eeggate, safuu isaa kan eeggate haala bareedaadhaan akka ijoolleen amma ammayyaadhaanis ammayyeessis haala sanatti dhiyeessa akka ijoolleen ammallee uffachuu danda'aniif. Sababiinsa tiippikaal isa ta'e duraan isa achi as dhufe kana namoonni hundumtuu ijoolleen amma uffachuuf baay'ee hin jaallatan. Kanaafuu haala isaa narratti hundaa'een kuula godinoota adda addaa jiran hundumaa haala diizaayin mataa kootiin yaade haala bareeduu haala ammayyaa ta'een safuusa kan eeggate simboo surra qabeessa kan ta'een akka bareeduttan akkaataa sanatti dhiyeessa. Aadaa ammayyeessuu keessatti fakkeenyaaf dhiirotaaf caacuu gochuu jira bakka biraatti argeera. Si biratti garuu hin argine. Kun aadaa hinfaallessuu? Hinfaallessati. Aadaa kan dhiiraa irratti uffatti caacuun hin hojjetamu. Akka aadaatti ijoollee durbaaf dubartootaaf. Isa kanatti hin faayessina malee dhiiraa fi hojjennee hin beennus hin hojjennus. Waaqayyoon si eebbisu. Kana baay'ee gaaffii natti ta'aa ture. Eebbifame siin jedha. Tolemee fakkeenyaaf kunoo akkana na bareechisteetta. Atiis baay'ee bareeddeetta. Mee maatiriyaalota akkamiirraa akkana miidhagsitee dhiyeessuu dandeesse? Maatiriyaaliin isaallee kan kee amma uffata shammaaneeti. Garuu anatu diizaayin godhee itti kenna. Haaluma bareeduun waanuma ija namaa hawwatu jechuudha. Ayyaana kanas ilaalchisee
قراري ديما وان فيلاتامو في على كانان اكستيان يس كان كوسيمو ديزاين ودا ميتو ياو ماتيريال يس سغار مشمانيتيكا سنه ودي حاله مياتين كباري دوتي نورمالي كان لي اك فتا اداتيس نفتا باكيتيس دوبر دو هوجيتيس نفتا ما غيرو ما برباد يرو مرو فاتشو دنديس كان اوكي design kan go to see mesh of jalati hojjetota meke kabda hojjetota nam worro hodani nam saditu jira kan aske sake sum si sufi kuta dondo madun fate hojjetu abba mana ko jira mucan ko mo daim ni mo jirti mana kan ke sette duge gudda qabatte kan nagar gartu nam amma kan tani ani jira amma kan tani hojjetcha jira nama baye fuji bante tetura maka yo sai episode polemia come becca mugyarra ayana dalachu gofta ke Jesus Christos sababe fachun sibrat targamne me dalachun gofta ke ne Jesus Christos siif hika kami qaba alachun gofta Jesus Christos iddo gudda qaba jireñe barabarana kenyana utu Jesus in alannite jireñen qaguntur indi guddan hundu makenyaf utu Jesus in alannite akasmeti wan gudda rakoni jireñe barabaranu late indi kun iddo gudda lubbu kenya me kesatu ayanan wel qabate gehen dubartota ragudda fudata atimmo hojin ke siro ayana bayinan enis wel qabata da me akami tol simsista hoji ayana fi manake sa takatan akata kami wel simsiste hoji ke hoji kanandre yoro manager akuma enyuyu guya ayana egen qopai manake sati qopi fani ayani fanna amma garu erga hoji egaleti وقالama تاوفين ديما سنه بودي غرغويا ايانا كبجنين بين قوتما قوتتيچو غويا ايانا ارغ هوجين اسيتي وانت بايتو فوجي سنه ارغرا وني هوجنيتي بودا غويا بوري ساغاف ايانا سنه اياني فچو جلقمنا ملكي ستي علاك سيتي علاك سيتي دبرسي دبرسي باينه وانت تولا توليمي itanse kasiga fatu ayana walqabate me mudanno yo qabate hoji keke satti siyo tae hoji ratti mache mna hojatu mudanno ndabu me mudanno ayana ni walqabate yo qabate me mudanno ayana le men qabajechu fi mitigaru ane guya ayana akako takafe ni koti kana ni jalla du yoro baye wolda kristiana de me waqe fadde galati fadde gara mana kutti debi ayani fachu jallada guya ayana yoroba ye abba mana ko jinin wolti buna sababi sayu abba mana ko mana kisa wontun hundum tiyu qopaye ayana hu a wontot ta qalamani wan mana gutu wana kasakasi bakka jallata wante fin qalala kuno samma kana gawun bite kuno kuno jada kana fiti kana bite jada wonton nakasi mani tikko shi bayena gammachi su kessa ku an wai waqiyu wolda kristian lakti gammadi waqi fatte de bite ayani fachuan masal para wonta kasi fam barbada anni musa sanatti gammada guya ayana yorondo mo anakasiti yoroba ye wanakasiti ndabarsina sakanatu nadin qamali wabranga kanke na madin ka malif maf sinjene yoroba ye dubartotatu wanta hunda gutum kambarwadu atimo guya ayana waldadi mani waqayon galate fachcha waqe fachcho barwada waqayu siaybisu dubartu ta ke sattu mullata san ke sajru akata kame basu gabu akasumas kenna kana ugumma kana ofke na mota ofke sa qaban akata kame basu gabu woluma galat me dubartu ta fdam sa dabarsitu nam sanu dabarsi
dubartu tafi damsa ani gam akuma ani wantu tan wanan kessa darbi wanan be kufi dubartin jabdu taw qabdi yero tokko tokko utuma karadeemtu wanti tokko akkati karandeemni fidabate indarbitu yero sin jabu jira fundura ke dufe challenge na dadda fundura ke simudata akkati indarbini wanti tane injuru garu dubartin jabatte tu isa kana kessa darbu qabdi wanta tokko hoji da kan sijiji wujire nyake hoji sana hojitte fitan baun sakka qabatuf wanti tokko yo asinille sisirachu dide yo asin milka ubatere kara kambra yali an yoro hunduma tattafatte mo uhin dandesi isa kana ngorsane dubartoni roba ye hojetani iro tajalatti le economy dan le gadi buani buludan rakwa kasakasiti hada mana fa abba mana giddu tille kamulatu yorobaye daru dubartini cimtu taade hino jetti tanan isakana jirenya shedun fatte momsano jirachu ndende sitti fufte sakana dani jirenya koratti kana shakale ofratti beku ani yoron hojjecha turetti mana kessa halkan gutu no jeddan ture amma halkan saati sagale amma kudalamatille yero indaqon eyitun akalafti bari ifa beken tunir rafini bari jereen fiigeda qifan tikko sheci senka bayen ujjedan ture mana kessatti halkanan hodda guya kutan ola jarke halkanimmo nan hodda ibsan wantana rakisu fi halkanimmo hoddan bulay mana kessati yero baye akkanatti jereenya akkasin dabarsen utun gara huji kana hinu fi oji kana muwan kessa kojrum basi wante ifmu ani hoji kana rrecala barum secalayu kenama kessa kojrum basi sababin sayu ana ma design gode wante to kojechu dafi hal kan fan arga akuma nama mullata argu fan argen wante kana dufem borisamu dufem de wante kana man basu ti imbokot yoron hojjede jadu wante san ilalena ngamada oji kotti baye ngamada dubartin eyyu akkanatti oto tattafatti rakkena kessa bu sindandeesi himmo atti njara bifami waqayyo si abiso me simbon I think bar engadda baye ipoturte taan kun nayyadata sirina amammo ballateera fuldurame simbo akamitya egen egawa duran dursi amas waqayyon irade be ingalete fadda garuma waqayyon agore bayeda garuma manakoti fichirenya ko fijolle ko ke kotif ko e waqayy bayeda waqayyon guddan galate fadda yero jalqaba ani jalqabe baaye manni kun tikko turte kana achira kutaa tokkon kareffadde gatiisa omanjadu gadi bu'a ture yero sana kastin kutaa tokko kareffadde jalqabe yero sana nama uffata hoddu nagargaru sinqabu ufuma ku halkan hoddeetan fiige dufe ganamammo uffisen displayti on gadi baasu yero ma sana gurgurama bori mode be ewanan ittufise mode sumon qabu amma halkan ta ambula akasti fiige nji alaman ojjebe yeroon jalqabe qobaaku sana wodde nama tokkon qacaradde achumaanetti fufe namoota qacaraan deeme baaye ballate yero ma sana fudhatama baaye argadde na eebbisu turoni namoonni baaye dhufani yo bitu baannis waqayyo si eebbisu haala akkasitti nuudheessu keetti baaye nama gammachiisa dhufani namoonni baaye na eebbisu gabaa fudhatama nan argadde gabaas baaye nan argadde nan gurguran ture namoonni baay'een dhufanii na dinqisiisatu na eebbisu kana hundumaa kan godhemmu waaqayyo isa simboor sirra kaa'e akkati fudhatamtu si godhe sana akkati tarkaanfatu akkati deemsa kee itti fuftuuf isa si gargaare harka kee mirgaa si qabu san waaqayyoodhaani malee homaa eenyuun iyyuu miti namoonni baay'een odeeffannoos naga'a yeroo gabaabaatti akkamittiin beekamtii akkasii argattanii namni kan jedhamu odeeffannoos nan dhagaa nan argadha homaa kan waan biraan hin jiru dhoksaansaa gooftaa yesuusidha jedhiitti itti naa himi jedha itti naa himaan jedha yeroo namoonni na gaafatanii waaqayyoodha waan hundumaatti kan na gargaare kutaa xiqqoo tokko ture
ittaanse kutaa inni ittaane jiru kutaa tokko arganne innan itti kutaa itti hodhinu sanatti fufsiisne yeroo masana ji'a tokko booddeesuma sana arganne ittaanse woggaa tokko aanse immoo manni kun yeroo gadhiisamu immoo akkasittiin cabsine as darbine waaqa yeroo hobootiin godhe ameen maqaan isaa eebbifamu ameen waaqayyoo baraaf jireenya kee haa eebbisu ameen ati isa eebbifamu toleriti waan baay'ee nu kaasteetta barumsa guddaadha kan nuuf laattee waaqayyoo si haa eebbisu gaafii koo fixadheen jira mee dhumarratti namoota bagattiin isiin ga'e jettee yoo jiraate akkasumas namoota galateeffachuu barbaadde yoo jiraate carraa siif laadha. Bagattiin isiin ga'e kanan jedhu uummata obboloota kiristiyaana ta'anii dhalachuu gooftaa Yesuus kiristoosiin kan amanan hundumaan baga yaadannoo. Dhalachuu Yesuus kiristoosiin isin ga'ee jedha akkasumas maatii koo hundumaaf namoota ani galateeffachuu barbaadummaa tokkoffaan yeroo hundumaa otoo hin dadhabiin kan na wajjiniin asiitii dadhabee nuffee otoo hin jedhiin hojiidhaaf iddoo guddaa laata abbaa manaa koo baay'een galateeffadha bakka hundumaa dhuunfatee hojjeta kanaafiyyuu isa baay'een galateeffadha lammaffaa immoo. As keessatti immoo mucaan koo jirti jabduun ijoolleedha garuu baay'ee uffata mana kana keessa babbareechuudhaan eenyullee namoota nama biraallee qacaree akka isheetti namni naa bareechuu danda'u hin jiru uffata kana akka haalatti dadachee sirratee bareedu yeroo hundumaa gochuudhaan kan na gargaartu mucaan koo jirti ishees galateeffachuun barbaada. Sadaffaan as keessaa kan hojjetanii hojjetootii obboloonni koo kan naa wajjiniin hojjetan. Jiru isaan yeroo guyyaa ayyaanaallee naannoo ayyaana irreechaa fa'aa jalatti torban lama fa'aa halkan guyyaa otoo hin jedhiin buluudhaan kan hojjetan ijoolleen naa wajjin hojjetan jiru tunnuffiin isaaniinis baay'ee galatoomaa jechuun barbaada. Itti fufee immoo akkasuma ammas immoo. Abbaa manaan obboleettii koo jira yeroo dheeraadhaaf akkan hojii jalqabuuf kan na jajjabeessu galataa jedhama. Isa eebbisuun barbaada galateeffachuun barbaada jireenya koo keessatti iddoo guddaa qaba akkasuma haadha manaasaa obboleettii koo Tigist Kabbada jedhamti waaqayyo ishee haa eebbisu dubartii jabduudha isheenis ishees galateeffachuun barbaada oleessa koo joon qixxaataa galateeffachuun barbaada. Waaqayyo isaa eebbisu na jajjabeesseera yeroo ani mana keessa taa'ee uffata kana hojjedhu ittaansee isin isaas itti argamuudhaan yeroo waaqayyo mul'achuu yoo ta'eyyuu isa kana immoo isin immoo karaa keessa immoo waaqayyo hojjete waldaa kiristiyaanaa ifa fayyinaatiin akkaataa kanaanis dhuga ba'umsa koo akka fudhattaniif kan na gargaartanis waaqayyo isaa eebbisu jechuun barbaada galatooma. Eebbifame guddaa waaqayyo si eebbisu jechuu barbaanna yeroo qabdurraa nuuf laattee guddaa galatoomii siin jenna ayyaana gaarii siif haa ta'u. Eebbifama galatooma waaqayyo si eebbisu isiniifis ayyaana gaarii haa ta'u jedha. Duraan dursee bagattiin siin ga'ee siin jechaame maqaa kee fi akkasumas riichoon haadha manaa akkamiiti kan jedhurraa kaanume. Maqaan koo Miikiin jedhama. Abbaa manaa riichooti. Riichoon nama cimtuudha. Nama baay'ee cimtuudha. Nama hojiiti. Nama baay'ee hojii jaalatu. Riichoon baay'ee nama cimtuudha. Tole keessattuu hojiin keessa hojiin ishee kun yeroo ayyaana baay'ee hin baay'ata akkuma beekamu gaheen dubartootaa immoo mana keessatti guddaadha mee kallattii kamiin gargaartaan. Yeroo baay'ee hojii kanarratti hojiin isaa baay'ee cimaadha. Hojii kanarratti isheen dizaayinii garaagaraa kan baasu isheedha. Isa isheen baastu san immoo. Jala deemnee isa isheen baastu san hojjettootatti ilaannee ordarii qabsiisnee
وجيتشاسا على سنينو تشنا تشودا تولي اكو بكمو غيا را غيا يانا دلاچو غوفتا كين يسوس كريستوس كبجا جرا سمبرتي مي دلاچو كريستوس سي في كا كمي قبا ايكا غودا قوا دلاچو غوفتا يسوس وندو مكيني فدلاتي ايكا غودا قوا هيكانزا كن جدامي نبسوموتي وان بايدا تولي واقيو سي ايبسو مي جراسي فلاتا دو مرتي نمو تبغتي ني سينغي سينجيچو برپادو جراتي جراسي لاتا ما تيكين هونداف اكسمس اوردفتو تا امنتا كريستانا هونداف اكسمس ماملتو زكين هوندوماف بغايانا دلو تكوفتا يسوس سينغيچو برپادو tole ulfatu waqayyo si aybisu ayana gari sifatu moy wole tole bagagise sinjechame maqanke enu jedama no fifsi ay bagawa tingenye maqanko model rahil tolan jedama tole akuma bekamu artist shens rahil namati tola me yerobaye akkan agayet miss bishoftu mitire miss bishoftu tate ke satu designer otashe yerobaye kan bexistu si yoki ufato tashe kan bexistu si me designer otashe akamitilalta richoni garbachov bayena me chimtoda oguma qabdi given ada kenya ratille baye entini gudana ma game gudana ma tabatela foto design bebere dara ne city baye simo jallata ma da furnishing jottocho toleme ke satto ma ka ufatte kun baye bereda sheto design gudenti neyi me no fipsu dandesa kun le ala ma yawatin kan design teeda to ust letni regale kun lisa chura e kun lisa kuni kan kamseda garo hala kanan bariche text design gotet tole waqayu si aybisu me full draft mala witaf mericho daf erjo fan gudan hawa ak gobazi dasi kanaratti simo baye nama manti shekille chimtola baye nama kadanada kanara baye dente ada kenyes qalatti balliste dugorto ta baye fakenya gara kashinta to abdi gudan qaba tale waqayyo si aybisu jarra kana fayedamiti namo tabagetti ni singe jechu barbaddo jiraati jarra si fladda shi galatomi dala nama gutuma unduma f sabinsas yesus kristos unduma kenya f dalate namate kanu man unduma f dala namatin bagagam medden injera itansun waldan ke sawaqe faddu hiriyotanko mati wanko unduma bagana gangisani jara tole waqayyo si aybisu ayana gari sifato egan kabajamto tadawto takenya as magala bishoftu gamo hiwat fulle design symbol kin rahil wajin kantasis ne kanafakata tore barumsa gudda akra furatten abdin qibna qoplen tv fufaina ittifufu dawada